يا قدير يا حكيم يا موتي دجي سمي حديث القرآن خير من مجازي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، خبجمتوتا أردفتوتا برهان ميديا ورين غرتي دوبا فيام سغنتا غرتي فيام فايت هردفتن سغنتان تنيا غرتي دوبا أدان تشتو داف يفهم غرغدا سنغافنا دوبا يعني خيسيلين هدوتو غما خنيا دياتي جرا قندبين ارغتين دوبا حاجه تكو ارا بفغرتي دوبا خنان ديبي سوفيا الله أكاد تقرأت دوبا دكتور برد تقرأت دوبا أمار قمنا إن شاء الله تعالى يعني قرأت دوبا قرقودان يرو غرغرات دين مخنا خاجرو ركو قرقودو وايد دبرتيك أفوسون تهين وايد إيرار اللي قرأت دوبا ركو نجرو ولين جرينيا آدمنا في أبا منا خنقرأت دوبا ركو تكتكا خنقرأت دوبا يرو بكا قنمتي تكا قرأت دوبا hirriba halkanii khayste kan jiru kan gartee darakko irrina gama dhiiraatiin jiru yeroo hedduu deddeebisaa gartee yaadni kun deddeebi'ee ka'aa jira. Sududumaan gama gartee doktoraatti gaafii dhiyeesseef isiniif gartee duuba dabarsa. Duuba doktor mee gaafii gartee duuba irraa akkuma amma duruun dhiyaachaa jirtu rakkoon waa'ee bultii keessatti gartee duuba keessumaa uummata gartee duuba akka warra dhiiraa bakka hirribaatti muddachaa ooltu tun ka'umsi isii maaliga amma dura gartee duuba bawaasiin illee waan kana wajji wal qabata waan jiru gartee nu ibsee turte waan kana gartee ka'umsi isaa maali akkamitti gartee waan kanarraa baraaramuu takka wal'aanamuu danda'an mee gartee duuba akka nu ibsu sirraa barbaanna fayyatafaddal mashkuran wa mahjuran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قافينا كنا هدو أمدر اللينا لهاتي جرتي عن اللين كتابك يا فيام فايا تجد ترتي waan kana guddoo barreessee jira. Gaafa kitaabni sun bahee nama yeroo argatu ni danda'a. Kitaabni sun amma waan magaa xiqqishoo irratti waan ta'iniif jecha amma immoo gaafiin tuni rakkoo nama irra hedduu nama harkaa qabdu jechuudha. Walqunnamtiin takkaahoo haadha mana ifiitii wajjin jiraachuun fedhinnaan gara isaatii fi gara isiidhaatii fi gara isaattis fedhinnaan murteessaadha jechuudha. Duuba dadhabinni gara abbaa mana isaatiin haadha mana isaa dhaqqabee fedhinnaa jaalalatana tagara isaa lamaan idduu jirtu ni irrisa jechuudha. Tanumaafuu dhibdeen kun bifa takkaa miti. Dhibdeen kun maalirraa ka'a yoo jenne nama akkamitti dhufa yoo kan jennu taate akkamiin nama dhufa yoo jenne akka armaan gadii kana ta'a. Tokkoffaa amma namni tokko ka'ee yoo intala takka irraan tana ka'ee fuudhe sadarkaa duraatti fedhinnaa akka duraan qabuu san irraa irrata jechuudha. Yoo irratee sunillee bifa lamatti ilaalama. Intalti yookaan isaaf haaraa taatu taate irraa qaanfatu takkaa sodaatu irratti illee ni hundaa'a jechuudha. Suni suutuma suutaan lakka qaamni isaanii isaa wal fudhatanii irraa deema. Wal baraniin irraa deema. Yoo an saniin kan furmaanni argamuu baatu taate gara wal'aansaatti haajama jechuudha. Naka sodaatu ammoo haga sodaan sun irraa deemtutti dawaalleen hin fayyadu, nama dhiba. Kakara biraatiin ammoo dhibdeen namni fedhinnaa siree mana ifii takka haadha mana ifii guutuu dadhabuu kun bifa afuritti ilaalama.
tokko fedhinnaa ni qaba. Haadha manaa isaa hoggaanii fi qunname bishaan isaa irra dhaabbatu hin danda'u. Kunuu lama taha. Tokko itti dhihaannaan irraa ganna qaba jechuudha. Tokko immoo eega keessa seenee osoo fedhinnaa isii guutuu dhiisii tasaatu xiqqollee uumaan geeffanne irraa ganna qaba. Achi boodallee ni dadhaba jechuudha. Kan gara biraa qaamnummaan isaa kunuu hin ka'u. Hoggaa isii bira dhufe hin ka'u. Hoggaa gara biraa jiru immoo haga ka'ullee intala san bira dhiyaatu hin ka'u. Wanni kun gara sammuutillee kan wal qabatu jira. Suni gara sammuudhaatillee wal qabata. Karaa kanatti ilaalama jechuudha. Tokko ammoo duuba matumaanuu hin ka'u. Hoggi takkallee hin ka'u fedhinnaa sii guutuu dhiisii. Jiraatu baatus hin ka'u. Namni sun waan gaafatan qaba. Ganama subii ganama hoggaanii fi hirriibaa kaatu qaamni kee kun sossoohaa hi gaafatta. Taraa lama takka yoo fincaansi muddanoo jijjiirama qabdaa hi gaafatta. Yoo kan kana keessatti jijjiirama qabaatu taatee sossoohu taatee deebi'ee ammaasii hoggaa fincaan qaban ka'uu taate ni wal'aanama. Wal'aansa doktooraatti haajama jechuudha. Yoo kan immoo kan sanitti illee kaane taate hidda laalamuu jira. Hidda walakkaa nafa saalaa kana keessa warra beekuu beekaa. Ogeeyyitii waan kanaa beekaa. Hidda san qabatee laala jechuu doktortichi sun. Hidda walakkaa nafa saalaa kanarraa bakka qabatee ilaaluu jira. Yoo kanatti kan waan ta'u taate suni karaa kanaan furmaata argata jechuudha.